so addaan baafanne lu birrini kale baatanii si kennan video tokko arge Somaalee kana jirti mucaan argeedha kale kiyya baatee ganna fi an Somaalee jira jette tafontu karaatish balai nifaas no jedha amarri nama ufiiteetu yu ormaata yaa waan jedhu jira malle habibi ati na jiraachisuuf dura ufi jiraatu qabda bar dhuga haadhati ya gargaaruuf dura haadhate gargaarachuu qabdaati yuna waan ansi jechuu dudu goona min dubbii kiyya kana na'am wallahi billahi amantii islaama dirratti ati na jabeessuuf anaa dhufe simachuuf dura rabbitti amanuu qabda yuna waan ansi jechuu jiru faaten teena tawfiiti iiboo keessaa uf goroggoraa amantii biraatirraa gara keenna dhufe jiraatiniin waan qabdu baafteetiniin durriyyee nyaachifti durriyyeen birrii guurattee biraa deemti amma si galee targeetu eeno wannan si jechuu barbaade ummanni kun gabrummaa hamaa keessa jira bilisoomsuu barbaachisa waliigala ummanni akka sabaatitti nu qofa miti jarruyyuu ijoolleen yesuusuu rakkoo qaban rakkoo qabdi bar jarillee rakkoo qabdi bar amma ijoolleen maan ta'e ta kiristaanallee ayyee maqaa namaa meeshiin gochuun barbaadu yoo namni asi amantii biraa itti dhaqu jarillee akkuma nama Roonaaldoo biteetitti waan qaban itti gannaqan amantii kilaba kubbaa miilaa godhan Oromoon amma addisuun kami addisuun waan ijoolleen raggaasaa Roonaaldoo meesii taate islaama biratti awwalee musammaan mootu achitti meesiidha waan jolleen tun Oromoo goote wallahi ati garuu awwaan tokkon siidaa dhageeffat nabila nama kuusa jira namoota sibira jiru wajja akkana dhageeffatani ani maataba doktorummaa kee ittiin siidhee taraa tana akkamittiin itti siidhee beekta kanuma dhugaasan itti siidhee waan dira takka Oromoo irraa dhaabde karaa fagoo deemu kaane nurraa gabaabsite eega turree waan kana dhageenyee booda nu dhagaamanii beektaa sila miliyoonni 16 xiqqaadhaa jiru obboleessa kiyyaatti akkamitti miliyoona 16 jettanii promote godhee amantii muslimaa you see amantii muslimaa abdiitu promote godhee amma maaltu jira akka dhugaa yoo dubbanne namni abbaan fedhe islaama ta'uu danda'a abbaan fedhe kiristaana ta'uu danda'a hayyee garuu nama amantii biraa irraatitti dhufe islaamni mallaqaan bituun qabu qarshii takka amantii muslimaa yoo nama asii amantii kana nan awwaa ta'u jedhee achi dhaqe kiristaanni mallaqaan na bituun qabu natti fakkaatee itti amanee dhaqeemi amma nuti kajechaa jirru uummata keenya kana kajechaa jirru nan awwaa ta'uu jedhee dhaqeemi bakka cherchi magilee wajji deemnu mazmurii gilee dhageeffannu wajji mararka dha'u malee birrii naa kennu kiristaanni maaliif barbaachise Thank you so much. Thank you so much. Kan amma murtigoota doktorummaa wanni maaliif doktora kan nuti giddana khaasidha karaa amantii tanatu amantii dhugaatii jedhee dhufeemi maaliif isa gabbara dalagateetti naa jiraatu maal wanni an birrii qabu gizee amantii san keessa ture kabaraa fi turte amantiin sun maaltu si gahee homuu nan kenne kun okkatanii hudduu fi lubbuu kennaa fi turtantu deemeef si gorsaa jira jazbitti hudduu ajaa maaltu gahee takka jalaa xeerii Dokter, salamu alaikum, dokter. Alaikum salam. An kanin jo Oromoon tun gartee si kudditee maaliif ati akkanatti wanni sartifikeeta guutuu maaliif siin kanine gariin nama. Amma dubbi magalee tana laal. Soba jedhee wanni narra duulaa ture baru ijoollee kenna. Wallahi sirrattu anillee barna duulame soba ijoollee tana. Arrabsamee. Ijoollee islaamati dhageeffadhu. Ija suusaa ta'u. Warri natti duulaa ture ijoollee kenna ijoollee islaamati. Kai dhiifama gaafate eenyu ni ana mo'isa. Si. Akka seeratitti kabadii qabu dhiifama gaafatamoo ka dhugaa qabu. Kabadii qabu gaafata. Kabadii qabu. Ka hagana namni kennan fagoo jira beekta. Ayyee. Yaa homaa gochuun hin danda'amu wallahi rabbi irriba haa kaasu jenneetu nuti. Doktor kaleessa gaafiin sii qaba ture sibira seenuu hin dandeenye. Kaleessa gaafiin ummanni bakka hedduurraa manni banamee waa'ee kan kee haasa'amaa ture ummata sibira kun kudhawee haasa'aa ture malee jechuudha. Wanni isaan himan warra fayyaa qabuufillee
guutuu gartee huno dhaabbataa gartee ilaa zalaalamii Oromoon gargaaraa jira ka dhukkube kana miliyoona dhibbaa yoo gargaarammaan rakkoo qabaa jaan gartee gargaaruma jirra kaanuyi. Maalifi Dr. Asliin ittiin hafee mucaanni dhukkubaa gargaaruu jirraa jaan. Mee gaafii tan akkamitti deebista? Yaa boo ani fayyaa qaba maali naaf ani koo ani Oromoo qaba Rabbi qaba maali naaf si jammara ani koo ani jechuun nama sa'aatii barbaadetti waan barbaade godhuu danda'u maali naaf takka lammata wanti an jedhe amma namni tokko yoo bishaan haayilaandii tana naa kenne bar galatoomii jira. Of course. Thank you so much. Nuti hawaasni ummata mucaa kana gargaaraa jiru kuni maaliif galata dhabee akka waan nama birriin takkan galiniititti waakkatameedha malee ka jenne Akkasuma birriin kun akkami baatii afur guutu miliyoona afur ol taruu didee tareeraa jenne tarree jedhan baafne itti finne baasanii dhufanii walqixa ta'e eega walqixa ta'e ummata galateeffadhuu jenneen dhiifama nu gaafadhuu jenneen dhiifama ummata keenya gaafachiifne ummata galateeffachiifne zaaset targeetichi kana namni naman galateeffanne rabbiin hin galateeffatu. Kanuma jechuun turellee gartee viidiyoo sawwaraa. Ummatuma kana bar ummatuma na jibbu kana na arrabsu gowwaa na jedhu kana qabsaa'ee dhugaa isaanii baasuudha kaayyoon kiyya malee ani obboleessu maal dhabnaan ani hirmaattee jirta gargaarsa isarratti haatiin dhimma mataa keetiin doktor akka inni gargaaramu akka abdiin gargaaramu. Hirmaattee jirta irratti akka namni gargaaru gootee jirta jechuu fedheeti. Gargaaraa jettee yookiin akkaawuntii isaa maxxansitee jirta waa gootee ture. Maal rakkataan meeqa osoo jiru haftaan irratti hirmaadha? Namni neena gurraa qabu gargaaru yemmaa yaalfillat daa haftaa migaabbisaa jira amma. No gaafuma duraa sanuun baana gaafuma jalqaba inni gartee waan kana seene. Gaafuma jalqaba gartee amma barruuti dubbii araaraan xumurree maaliif balaa biraa itti deebisuuf nama qoqqottaate. No, sinko kon akkana goona addisuu irraa dubbanna abdii miti amma addisuun akka jee viidiyoo inni jee dhaggeeffattee ati. Hin beeku yoo baran kan. Addisuu jaama maqaan isaa akka jee afaan isarraa si dhageessume akka waan nama amantii musliimaa keessa turetti dubbate inni keessan turre ni beeyna nuti. Yaa boo dhiisi ijoollee ta'e nafaatee binti islaam garaa hin danda'u dhiisi yaa boo ustaaza faatee binti islaam dhiisi yaa boo jalaan tuqinii olamaa guddaa faatee binti islaam hin tuqinii yaa boo. Garuu lamaan faatee keenyaa tuqamuun sirrii tuqin dhugaadha. Garuu ani wanni kakadhee si himu kakadhee wanni si himu ammallee wanni ragaa qabu yoo baasinaan jedhan kabaasuu danda'u jechuudha. Kaleessa addisuun islaamaa miti charchii oolaa ana sababa ta'e deememi kun illee xiqqoo yoo gugguurate hin deemu. Abdiillee yoo xiqqinaan qabee taa'e Allahu alami hin deema. Because abdii yeroo suuraa ka'uu fi gizee sheekota argu malee manatti takka erga islaama ta'e salaateen beeku. Halkan mana caffaraa bulan lamaanu. Ani bakka aangowwummaa gowwaa haa ta'u aangowwaadha qabadha qalamaan qabi. Aangowwaadha isin qabadha kana. Feetu ittiin hafte jedhi feetu waan feete jedhi. Feetu tokko jaqabdu gurgurii kenniif yeefan lakkoo na garbar. Yiheedaalu. Hin deeman. Kaleessumaa himnee bariif dura nuti. Hin deeman. Ani yoo walloolallee sodaadhu lamaan jiraatu. Abbaa fedhe yoo walloon ani sodaadhu no problem. Because jibba dhuunfaa irraan qabu wanni walloluun hin jiru warri isinii guguddaa daa'iman kanniin illee ani de wajjin atakaaroo seenuun barbaadu si galee ani atakaaroo seenuun barbaadu because obboleeyyan kiyya muslimaan natti aaraa jettee deetti. Laala jarrumaan sunuu nama daalan leebili kiyyaa miti atakaaroo daa'iman wajjin qabuun barbaadu.
nama zinaa osoo dalagu ibidda danfaa jaartii irratti nayxee fuula luqqiftee hojiirra takaroo qabuun barbaadu. Gabaabumatti warri isa jaalatullee dhadhaan dhisi. Ilaa dhageeffadhaa ijoolleen keenya. An nama osoo zinaa dalaydu jaartiin zayitii danfiftee irratti nayxee malaaxisee hojiin takaroo qabuun barbaadu. Minima attamatu. Abbaan feete na jaaladhu, abbaan feete na jibbi hin deema. Inni illee hin deema anaa isinitti hafu. Minima attamatu. Kunoo obboleessi deeme. جذبة ولا فجركم شور ومتك واني في بدن تكنجر هاي إسلام ما نكمل مالك أنا بيتي بقرش ملينا كل جان نتلقى قيد إسلام وما ورثان سنلي بكلامون داعم يا بود إيثي ناثيني بقى هني نافتنجر أيه إذا إيثي ما إناف تكاجي سنة قصدي بسجين warra hin beekne boo maallaqa jecha meeqaatamtu islaamee gaafa sahabaatu warra rasuula argee ubar sallallahu alaihi wasallam waa kannan jecha dhagee islaamanii meeqaatamtu kafare addis adan lamlanya aw garu gafumti inni ilma namarratti laal maallaqa miti islaama itti dhufee miti islaama fi kristaana obboleeyyan oromoo inni diina garaa duddaa fi garaa wali godhe isaan garaa fi dudda wali godhan sanbira dhufanii kana arrabsan والله أمنتي مسلمة كسوة نكسينا يوم هن أجيني هنجرولة أمنتي مسلمة أمنتي برانا عرف سيتنا وبافت مالك عم بتة تكانا قرب خنا ماله سيجني دكتوروني أنت نجى مجانا خلاص من عصيتي وري قرب ما تجي ربيتا أيه نمني كنا سورة لايك قرو جل في قوشر يجتمعنا قرو ماله بارك هم دبسو أما خلاص كوتو أمتا كنا تيفا مغافتو birrillee akka argatte galateeffadhu jedheen himi. Viidiyoo na birallee dhufee dhiifama gaafatee viidiyoollee hojjetee ummata Oromooti illee hundaa dhiifama gaafatee barreeffamaan islaama arrabse kaleessuma kana dhaqii dubbisi hin jira suuraa isaa. Dubbisee jira baran dubbisee jira. Si galeemi. Namni kenna qalbii waan dubbisu barreeffama. متودوري على بر جي بوي شبر خايف يوفر كريستيان عربسا يوفر اسلام عربسا غاري متي بير ريسبكت نما غوچو كمبر خاي اجر سي غلامي سو اني ومتذكر كون قبو وري الجلا يا تن اللي ركون قبو يوفيتن ربي متي يولي رغاتت امانو دندت انا اكدون فاقيا انا كدروم الوداچوم አሁንም አልወዳችሁም ለወደፊትም አልወዳችሁም ኦቦሌዋን ከየለም ትያር ቋሚ ጥላት ናቸው አናፉ ጆለ ረጋሳ ደገርቶን ጆለ ረጋሳ ጥላት አባታ ተው በርባድ ዮ ወላሂ አና ወጅ ለያከሱማ ባይደው ያስማን ትሙ በርባድ አነማ ኡፍደንደ ነማ ደገራ ማታክ ያቀቡ እስላም አብ ክርስቲያን ራ ኩታ ሁንደራ ጆለ ረጋሳ አናፍ ኦቦሌዋን ከያምቲ ኦቦሉማ ጀራ ወጅኔ ቀቡ አነማ ነማ ሸወዱ nama amantii jalatti dawoo godhateetini waa saam waa butu nama xiqqeessu saba xiqqeessu amantii xiqqeessu wajji firooma qabu kan eegaa dabar bittonu amantiin kee ka dhuunfaa keetitti bi respect yoo qabaatte qofa kanuma carishaallu buduu haa ta'uun barbaadu nagaat wallahi billahi dem rahatee godhe akkasi يعني ما هو يقول لك قاعد هكذا ليس أبدا يسجل له متجر وريمتي إذا أبو فرق ليس على رمني أفوينا لله وفين تربيتي أفوينا لله هيدر مالتي هيدر مال هيدر إنه دي هي كاكا هيدر كان فايوبر كجذا نمني قرر وفجلا فقدتني قافا كاني هولوتا كي نسرت ياسي نمي شكل سيسو ورقا هيدر كان ندبنم ورقا هيدر كان في شيء كتا لفار افتو deemanii nama followerii xiqqoo wayyaa qabu baariyaalii warreen shashakkalate miskiina islaamaa kana sitti kaasee diina si goree obboleessaaf obboleettii ta'e fayyaaletti waan beeyne sitti kaasee kuta gaaf kaan. Astaghfirullah.
يا ربي أمة أوروبا كان قيجتي والله إن قبل أن نديت ربي كيا يا ربي قيجتي ربي إجا إيمانا إذني هاكن والله هندو كيسنو أوروبا وانت إسلامس كريستانات إجا ما أنا إذني هاكن إجا كيسا تا كيسا وخنا وجود دور راجع قال يوجيتين على سبيل هذا you know والله بالله حاجة صدرك خنت إسلام أمتي مالك أنما هي منها واني مالك عم بيتا مو شرا ميشانني ارغيس هارا ارغيسانني غلطي دومي بقى خلاص اسلام ما دوبدومي دوبدوي خالصا ما مجامنا اصلتي اساق زينو غلچين واني خالصا مال جي مجان دكتوروتيم غرتي خيستي ستجاجلا جرتو جي منا حاكما خنا خيسا guutuun isaanii irra hedduun parsantiin 80 peenteedha jee mucaan warra inni amantaa isaanii irraa garagalee dhufee arrabsu jiru tana jee guutuun irra hedduun isaanii akkasuma wajjin immoo parsantii 80 moo laki half parsantii jee wanni dhiisaniif jee mana hakimaa maallaqallee manni hakimaa irraa cover goonaa jee dhaggeeffadhu waan gurraan dhagee ammas 500 Sheikh Jamal Ali tu cover godee je guutuuniin kafala je Sheikh Jamal Ali gartee wanniin immoo manni hakimaa aanaa turraa kafalaa je abbootiin qabeenyaa hundinuu gartee personaalii waan kana nama hedduun wahuma inni itti akkamamu hundinuu cover godhuu feetuu fi keessaan gargaaraa jirtu hedduu jiraa je laakiin immoo akka gartee dubbii kana achi amma gartee nuugalaa dhuftetti maali abdii maqaa waan kanaa godhatee More akka maallaqa walitti qabatu sassaabatu akka barbaadu lammaffaa immoo information haarawa personaalii dhageenye riivariin kunu inumaa hin barroone fiidha waraqaa riivarii waraqaa riivarii abdii sarjariin barbaachisu hin jiru dhageeyya laa naattu qabeeqa biyya naata argina gaafadhu kuni dhugaa gubatee jira gubatee namni akkana gubatee like akkamitti sarjariidhaaf osuma ta'e illeedha turkii yoo ta'e obbaleetiin tanya taasiitiin itti naqame maan deemin jechuun maal yaalamuudha adeema turkitti riivariin sun maaliif barbaachisa zayitii kan itti naqame asiida lafee cabsine sigalee haa ta'u ammoo maa gubatu oolee miti yaadni keenya waan barreeffameef sarragaa qabatamaa san fidu ammallee maa eenyu gaafata maaltu nuungee miliyoonni 16 obboleessa kiyya ni bitaa anjaran assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh surprise kaatanii si an surprise nam goone na baay'ee wanni kun nang duraan dubbanni gaafatu surprise wallahi waan tokko sitti himu murtee an baay'ee si dinqisiifadha baay'ee biyya keessa taa dhugaa way arginaan akkati biraan deebine nan beekaa qaalloo baay'ee si dinqisiifadha basiisa waan kana waan zedhibu jara kana gaafa haadha manaatu jedhan abbaan manaa akka waliyyii wayiti keessa waa sitti himaa waliyyummaa isaa kana haati manaa kun baay'een beektu jedhanii abbaan manaa gizee gabaa deemee waan arge jedhee namoonni kun itti marsanii waan arge kabaja kennuuf achi isiinis haati manaa gadi baatee eenyunni namni akka kanatti namni itti marsee dhaabbatee ilaalu kun jettee gaafatti dhaqxu abbaa manaa siiti. Gaafuma sin qef jedhaa manaa baatanii yinaa galee jetteedhani. Ijoolleen kun wallahi kan isaan akkadanii dhufan namni keenya sisgoon mibbaan nagaraalle dakkaamaa goonni si jedhamtu amantaadha. As utaalanii achi utaalanii kara pheenxeetiin waa argachuu dhabanii gara kanatti ijoolleen kun feemasoota. Abdiin ammallee keessa jira miti amantaa kana keessa. Nagee liyootaa jechuudha albaayisawee. Faayidaa tokko gaafa wallahi billaahi lingeer hadalla ati dubartii tokko barbaaddee amantaa muslimaatti dhufte taanaan dubartii sana gaafa dhabden deemta bar. Qarshii barbaada dhufte taanaan qarshii sana gaafa dhabden deemta bar. Garuu amantaan kun hangam duuriyyee taanu amantaan keenya maal akka ta'e bareechinee beekna baay'isawee. Isa abbaan argetti qoosuu miti. Amantaa keenya bareechinee beekna. Keessatti ijoolleen hargeetiif ijoolleen jimmaa amantaa musliimaa harka ta'e bareechinee gadi fageenyaan beekna. Innaa qaana. Nuti warri keessatti dhalannee guddanne iyyuu akkas hin taane. Namni aliifiin hin baranne tokko amantaa keessaa kaleessa dhufee Allahu akbarii sirnaan baradhaan jedhanii bara. Allahu akbariidha. Daawaa ba'uudhaaf ikkoo nuti kitaaba qaraanee jirra bar garuu daawaadhuma ba'uudhaaf iyyuu guutumaa hanqina hin dandeenyu nuti. Ulamaan meeqatu jira nu jarri kun kaanii naqaba achi takka ijoollee kan hordofee hin beeku baay'isawee. Anillee nama taate nan beeka. Saadiin beektamti saadii gurbaa gaaroo sana nan beeka saadee munashida sana yaa. Guyyaa tokko makiinaa keessatti sani mazmuuriidhaan fata jedhee dhentinaa ta'u argeetan jedhe namni nama nu dide namatti meennaan jedhe namni keenya waan ta'e kun hin galuufiif isa dhugumaan siin jedhaa bara.
Amma fakkeenya isa dhugumaa namni tokko maal jedha beektaa gurbaa sammaa dhukkubsatee jiru. Bituun dhukkubsatee jiru tuun akkas gubatee jiru maali keessaa waan ta'eetti himtanu. Akka namni jala deemee dhugaan kun akka inni bahu kan godhe isa moo isa miti. As dhaqee qarshii nama kana naa galee ammi kun naan galee andu'aan jira balaan buusaan jira minaamin jedhee kan namni jala deemee akka dhugaan kun ba'u booda. By the way wanti nagalleen garaachu murtii intalli sun miidhamtuudha. Sariiti yookaan ofiifafitti naqan ta'u ijoolleen kun namni qarshii gaafa barbaadu waan barbaade gochuu danda'a. Mucaan kun sababa sanaan miidhamaa jirti. Namni tokko jaallatee mootummaa mucaan kun goote waddaa dallam sadarkaa kana kan isiin galte. Namni miskiin akkamiin gara jabeenya akkamii kanan godhu. Namni baay'ee yoo miidhamedha kan inni intinaa godhu. Wallaahi amma mucaa sana hordofnee immoo haqa sii baasuu qabna. Haqa sii hordofnee waan baaniif aaraan jiru. An sarpiraayiz hin taane. Namni maatii intala sanaa beektanii wal qunnamsiisa. Gatii isirratti tahaa tureef namni seeraan gaafatamuu qabu. Ilmoo irraa baase garaa keessa dhiyee hunda jaallata. Kanas dhaga'uu dinnee osoo Habashiin argee jira. Habashiin gaafadhu miyyoo yoo gargaaru. Bakkuma maqaan guddate kana jala fiffiiga malee gadi deemee dhugaa namaa baasu. Gurbaanii dabbaan moo eenyutu mucaa kana maatii fidee intinaa goggodhaa jira. Nama kana hordofanii maatii kana bareechanii haasofsiisuu qabu. Amma jirru kun abbaa miiliyeenaati. Amma jedhanii amma miiliyeena meeqa intinaa ta'a waan barbaadan gochuu danda'u amma. Amantaa keessaa baanii sadii surprise ta'e nama jira. Assalamu alaikum ummati. Kutee jedhanii barama isaallee waan qabu maqaa isaatiin jiru gurguratee yoo du'ellee ummata kana annabseetti yaan bahe jedhee kutee jedhan. By the way ani kaniin jedhu ummanni kun humaan balleessine jechuun nuti ummata muslimaa maqaa islaamummaatiin isa qarqaare namni tokko gaafa nama qarqaartu ati seera hin qabne oluma ka'amee akkaawuntiin yoo inni yaalamuu barbaachisis waa namni miidhame tokko ni yaalama akka obboleessa muslimaa gara amantii jennee haa fudhan. Garuu ammootu seera qabeessa osoo hin taane mallaqni meeqa guuramee osoo hin beeyne. Diamond Isaaq waa yaadachiisa jiddumatti dhiifama guddaan irraa ta'e. Isaaq guyyaa abdii zayitiin itti naqame soomana guyyaa afuraffaa ganama addisuu raggaasaa waan jedhee gabbahee dubbate yaadatta just suma yaadachiisuuf. Maal jedha laata? Ummanni amantii biraa obboleessa kootti asiidii naqaniiru jedhe. Yaadadhaa laal. Wallahi Oromoo kiristaanaa fi muslimaa wal ficcisiisuuf waan gurbaan kun dubbate yaadadhaa. Yaadadhaa. Akka inni irraanfatame ummanni qabachuu qaba qalbiitti itti fufee. Ayyaa nuyi. Yaa jechuun hin qarqaarra erga jenne seera tokkotti osoo hin godhin oluma ka'ee mallaqni meeqattu guuramee osoo hin beeyne marsaa 7-8 abdiin dhukkubsatee birmadhaa namni isa arge marti namni tokkichi mallaqa kana guuru mallaqa meeqatu guurame kan isa yaalu argamee jedhamee namni dubbatee hin jiru. Kun ammootu warroonni isa qarqaaroon baay'ee osoo warri Yurooppii fi Ameerikaa fi biyya Awurooppaa jiran umaanatti fakkaatu. Dubartiin ijoollee Oromoo haadhaa fi abbaan jaraa manatti miidhamtu. Kan obboleeyyan jaraa uffata hin qabne yookaan haadhaa fi abbaan dhukkubsattu dhiisanii bar islaamummaalleen shari'aalleen nama gara amantii dhufes ta'u ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam khayrukum li ahlihi jedhan irra caalaan nama khayriidha nama maatii ufii nama fira ufii yookaan ollaa ufii sadaqaalleen achirraa jalqaba jechuudha. Haqa ka warra nurraa qabu dhiisnee callisnee haala saniin wantoota san hunda goone kiisii keenya seenanii fudhanne baay'ee nutumattu fidee itti kenne. Namni tokko ajiifamuu qabu warruma kennee fi nu warra walitti qabeetiin hin guuraa tureedha ka ajiifatamuu qabu jedhaan. Isaan humaa hin balleessine. Thank you. Dubbata. Jajjabee ta'etu tana dubbisimee maal jetti jiin nanaqaa ichaa turtee hin galche. Jajjabee dubbadhu. Jajjabee fi soora. Assalamu alaikum jajjabeen dhiira. Jaal murtii kiyya. Wanni akkasitti nanaqisiisuuf. Ni dhagahama sagalee kiyya. Ni dhagahame. Soorettii hajoo kanaattu bar dubartiidha maqaan ilaa. Seenichoolleen garteen kadhatee sagalee kiyya dhagahame. Jaal murtii. Dura seentee. Ni dhagahamu jira. Keessatti abdii waamamee haala sanaan yoo saala abbaa gidi waan sii kenna asiliinuu qaba waan nu saakse qaba asiliinuu
TikTokin inni nu waan nu shawwade qaba. Waa isaan qabna ta'es akka kana siliisan. Wanta siliin nu saaksee TikTokin doolaara 100 kenna. Kottaa giftii kennaa inni nu shawwadee ture sii galee. Kana silii isa iyyuu waan qabnu hoo gara isaatti deemnee asiliyyuu saaksii wayii nurratti dalagee ture mataa isaatti. Asilii nu nama qabu dhabame malee jechuudha. Itti Amma yaadeen wanti ture. suni akkaawuntii isaa eessaa fide? Isteetmentii miliyoona 16 ka jedhu sun eessaa dhufe? Inni akkamitti akka fakkeenyaaf akkaawuntii abbaa giddii ragaatti baasuu argatee dandeessaa? ragaatti argatee abbaa giddii sun dhugaadha bar. Akkamitti ragaatti argatan siin jedhe baa fakkeenyaaf akkaawuntii kan qo'ate banuu hin dandeessu. Okay, Eessaa argatan? waa tokko sitti namni kun nama dhukkubsataadha. Nama akkaawuntii isaa to'ataa turetu jira dhaggeeffadhu. Basaasa kan waa galaafatu hiriyaa kee fakkeenyaaf hooggantoota Iraan tokko fakkeenyaaf fudha yeroo hedduun akka jedhitti galaafataman. Si'umaa waliin ta'a hooggansa kee ta'a waan kee si wajjin manaaj maal jedhe Ingiliffaa isiitti moo jedhe rakkate. Si wajjin to'ataa waan kee maal godhaa jechuudha. Si wajjin to'ataa basaasa waan jedhamu jira si galee. Jira kee ta'ee basaasa. Abbaa giddii kan waa galchaa mootii. Nu arrabsite mataara nu jirta malee maal goota maal. Mataara nu jirta turumbaddu mataara nu jirta likkii nutti himtaa qoy mataara nu jirta qoy likkii nutti himtaa likkii rakkoon hin jiru waan eeyyamamaadhaan faarsuu biraarra raba keen filadhaan. Abbaa giddi nama akkaawuntii isaa to'ataa turetu jira. Basaasa sun immoo deebi'ee basaasa ta'e akka hoogganaa Iraan itti galaafate fakkeenyaaf warruma galaafachiise bar saatii sagantaan inni gattaa'u saatii itti walga'iin jiru kan dabarsee kennu mootummaa biyya achi arge osoo hin taane basaasaan. Amma akkaawuntiin kun mana baankii kun risiitii mana baankii kun akkamitti bahe yoo jette nama abdiidhaa waliin hojjetaa turee fi nama akkaawuntii kana to'ataa turetu jira. Abdiin dhukkubsataa waan ta'eef. Nama baankii waliin immoo walitti dhufeenya abbaan fedhe icceetiin hin baay'isiifama abbaa giddi bare seerri dhoowwus bar namaa walitti sittee wal beennaan namni bar waan seerri isa barreeffame malee hin hojjetu kan biraa. Seerri isa barreeffame isa hojiirra oolu osoo hin taane seerri isa barreeffame innati jedhaa jirtu. Isa seerri arge garuu akka namaa waliin hariiroo qabduun garuu waa guddaa dalaguu dandeessa. Kan garuu isa galaafatee basaasaa jechuudha. Kan akkaawuntii isaa sana birrii sana dabarsee kenne abbaa giddi. Asilii dhaqee baankii baasee osoo hin taane basaasaan galaafate jechuudha. Siigalee basaasaan garuu asiliin dhugaa argate jechuudha. Wanticha hin somne dhugaadhuma argate. Dhugaa argate baasanii fidanii dhugaadhaa jedha lafanni taa'utti miliyoona. Egaa tokkummaa asirratti dhaabbatamoo gara fuulduraatti namoonni gargaaraman intiliitti hojjetamam. Herreegni hojjetama. Aleksaa gaaffiin qabala. Erga inni kun sirrii ta'ee abdiin dhufee laayivii sanarratti dhufee kunoo akkaawuntii koorra ka jiru miliyoona 5 fi tuqaa maarreedha jedhee baasee agarsiise. Kanoo eenyuun amanna? Baalaansii isaa hafedhas abbaa giddii. Amma kan inni hojjechiise isteetmentii erga gaafanni dhukkubsateetii kaasee qarshii akkaawuntii isaa irra galeedha miliyoona 16 kan inni jedhe. Yeroo teenye ilaallu. Abbaa giddi dhaggeeffadhu. Abbaa giddi. Abdiin dhufee mataa isaatti. Maallaqa eega gargaarsi funaanamuu eegale jaarsa sheeka biyyaa tokko sheeka cimaa wayiiti sheekicha viidiyoo isaan arga maqaa yaadadhu sheeka guddaa tokko fidanii dhufan. Kan irra gaan eega gargaarsi galuu eegale miliyoona 15 fi waan ta'e wayiiti. Sanarraa akkaawuntii mucaa isaarra miliyoona 2 galcheera. Mucaadhaaf lubbuun koo badee yoo balaa wayii na mudate sana keessaa makiinaa bitadheeraa jedhe waan mucaa hojjetee jiraachisu tarii lubbuun na darbuu mala waan jiruuf. Wacii wannaan dhukkubsadhu kana baaseeraa jedhe garuu abbaa giddi wanna hubachuu qabdu ninuu miliyoona 15 bar birichi miliyoona 16 beekamaadhuma abbaa giddi shakkiin qabu bar garuu jarri immoo qoratanii miliyoona 15 wayi siigalee akkaawuntii irra galeeraa jedhe abdiidhumti sheeka wayi maqaan sheekichaa maa inni ijoollee cimaadha sheekichi sun sheeka jabaa wayi tokko. Xaalibuddiinii waliin dhufee dubbatan jechuudha. Kanaaf birichi soba miti abbaa giddi galuun soba miti garuu akkaawuntii isaarra amma ka jiru mooti naannoo miliyoona 7 moo maal jedhan ka akkaawuntii isaarra ammatti jiru. Irraa bahee waciidhaan bahee. Torbaa miti sagalee dhaggeeffadhu dura deebi miliyoona 4 hafe miliyoona 4 na raggatuuf yaabumti feeriyaa godhu. Os raggatuuf miliyoona 5,400 waan akkasiiti. Torbaa miti ittiin dabalina. Nurra bahi waan fete dubbadhu mirgi keeti. Lalagaan jirtu waan isa raggatuuf sirreessumaa fi miliyoona 7 miti miliyoona 5 kanaa jiraa jee. Viidiyoo yaa waan akkasitti malee ittiin dabalina maallaqa maaliif jennaani asliin haqa argate jettan haqan arganne maal jechaa ture yoo miliyoona 16 fi 700 fi sentima 92 gad ta'e kaleetiyyan baasee wallaanaa jechaa ture miti. Maallaqa miliyoona 16
miliyoona 10 hin geenye miliyoona tokko fayyirruudha. Gaira turumbaddu laal turumbaddu dhugaa tokko sitti himna miti. Asiliinuu nu saaksee ture laal saaksu inni nu shawwadatee ture mataa isaatti. An dhuguma sitti himan. Fakkeenyaaf asiliin na beeka jedhee miti jechuudha. Nu shawwadatee ture inni nu tiiktookiitii doolaara 100,000 maalan kenna jedhee nu saaksee nu shawwadatee ture. Haa ta'u garuu asiliin waan kaleessaa sana birrichi beekaa dhiifame malee miliyoona 16 inuma gaa beekamaadha. Amananii fuula isaaniirraa beekama. Birricha asiliin birrii sana. Hayyee ajannu bara miliyoona tokko sun rakkoon qabu. Ayyaanni kiyyamma achirratti maali beektaa? Gaafa namtichi sun gubatee rakkatu heedarsan qofa namni gabbeeyyi. Duraanumaa hojjetaa bidha wantichi. Sigalee komishiina dhabanii amma basaasaa jedhamee shakkame yaa'ideer bar. Basaasaa miti isuma asliin maal eenyu wal beeka biyya. Namni information isaa guutuu dabarsu jiru. Irran diddibina maqaa dhaatu dubbada. Heedari. Heedari. Yaa heedari. Arragaa harka qaba namni jalqaba akkaawwantii namni gaafa dura namtichi gubate namni taaktika kana hunda diraamaadha wanni hundinuu komishiina irratti wal lolan jennaan maal godhe deebi'ee namatti jaare eenyu jaare arusii qofaa jaarame jechuudha maa ustaatiin oromoodhaa isa diraama qaa gandaan inni mootiya hayyee maqaan da'u maqaa gandaan nan ganda hundayyuu nan jaalladhaa turuun baddu okkee dhaabe isaanii kati muddamini amma kabiratti turumaa sannooti dhaabee dhiise dhageeffadhu isaan namatti jaare asaliidhaa information dabarsu jiru abadan nama biraati miti heydari mee dhufee anaa miti haajuu ani immoo ragaa itti gaffida sharitti godha maal ragaan fidduu nuti hin qabannaa nuti hin qabannaa basaasuma isuma gaffidaa asin jira fidaa sharitti godhaati fidaa mee anaa miti haajuu inni Haidartu waan kana dabarsee kenna nuun jedhaa jirta Haidartu dabarsee kan yaa Haidartu dabarsee kan Innooti Haidarii walitti dhufeenyan qabu Haidarii walitti se'ate ammallee umaan faamtuuf takkuma ati lillahin teerreete hoolaan ta'in maal taate diraama dhaal ati hin faamtu hagan obboleessu namni wal jala jira wal jala deemu jira akkatti namu sigalee walii ciisaan jiru namni. Itti miskiina gaa'umaan beeku. Kun maaliif godhame gargaarsi asliin tana dura gargaarsa wayii mubaarak kennuu danda'a Haidarii nama kana gargaaraa ture miidhama isaa bo'aa ture. Namni dura bu'ummaan to'ika namni dura bu'ummaan gurbaa kana bira dhaabbataa ture yoo dhugaa dubbanne Haidarii viidiyoo isaallee irra deddeebiin kan waraabaa ture isaa akkamitti isaan akkana jetta turuun baddu. Galatoomi tokko gaaffii bareedaadha. Maaliif jette yoo jette amma reefu tuqee yaalee karaan deebi'e malee jalqaba irratti gaafuma isa gargaarsisuudhaaf viidiyoo dalagu sanuu Haidar pilaana qaba karoora qaba. Ammoo abdii raggaasaa isarra ismaartiitti ta'e sigalee gaafa abdiin laafa dhaasan inni kana waliin dheetin akkaawuntii isarratti buusee waadaa wadajjee oduu inni karoora akkasiitiin deemaa jiru abdiin gaafa wayyaa'u isa geema ala godhe sigalee geema ala goonaan komishinallee kan nuuf dide. Namtichinis gara jabaataa gara komishina qaba ture sila wantichi. Yaa komishina qaba namni waa gargaarsisu kun garee anamma garee shahaadaa akkatti isin faarsu kuntarata wanni dha'uuf maaliif beeyta anamma islaama garuu islaama fakkaadhee waan islaama maqaa balleessaan deeggaru sheeka fakkaattee imaamata matarra kaattee dhuftee natti kijibdee obboleessu achi deemtee yoo halkan waan viidiyoo wayii dalagaa bultu taate ani san sigalan deemu gareen tun hundi waa qabdi komishinaa jira amma muwaasifaan maallaqaa doolaara 5,000 guuran maqaa abdii raggaasatiin guuran maa qabanii tattaaniin maan kenni nu jedhanii jarri hin kenni nu jedhanii maal jechuun reebanii qabanii taaniif maali mucaan gargaarsa barbaada kan jiru maali kan isaan qabanii didanii doolaara 5,000 taaniif maaliif isuma waliin sabame ga'uu dide isuma waliin sabame ga'uu dide miti maa isaa waliin miti boo mee dhufanii haa dubbatanii maal taateef uummanni namuu waa dhawatu deema amma abaazarri kajuu sunis maallaqa guddaa bira jira sigalee gargaarsi gurbaa inumaa'u haa gargaaramu rakkoon qabu awwanni jechuu barbaadu asirratti haa gargaaru Oromoodha haa gargaaramu Oromoodha walitti naafuun qofti haa dhaabbattu abbaan fedhe haa gargaaramu namni abbaa jaalatuuf gargaarsa godha sigalee hinaaffadhaan walitti jaaramtee miila waliin qabu sirrii mititti amanaanii yaadni kiyya kadhumaa kanumaa nama tokko na gargaara aginni jetti itti amannaan abbaan fedhe haa gargaaru gargaaramuun qabduu ati siigee tara hedduu tara 70 uummata nyaattee amataa gadaa as gubbaa taa'ee jaarsaa jaartiin ilmaaniin asirraa gargaaramaa jiru guyyaraan hin jiru bara abdii raggaasaa sababuma gubatu kanaatiin miti Oromoon gabbaatee gargaaru jirtu akkasii miti san duraan quban qabu Oromoo gargaarte quban qabu akkasuma mire tarii karaa keessaa hoo gargaaran hin beeku odeeffannoo wayii dhageera dhugaa keeti anaan kan argetti amma reefun tana waa haasan an amma abdii raggaasaa dirqama namni tokko amma abdii raggaasaa gargaaree mucaan qulqulluu fakkaata mucaan Haidar jedhamu kun qulqulluu fakkaata dhiisi turuun baddu dhugaa a'uudhu billah obboleessa waa'ee isaa Hamzaa Abaashin siif yoo barbaadde ana yoo yaa'inatti godhate yaa'istiin godhu isaa wajjin tarbii gootee irraa baratta isan beeyni irraa baradhu namtichi obboleessa nama maafiyaa dubartii biyya arabaa tana hunda quncisee fixe
ragaa isaa tokko tokko Emeesuma gaafannaa dhiisi bakka. Booda isuma gaafannaa dhiisi bakka. ayyee durammaa eegaltare waan hin finne eegalchiisirre akkasii Jechuun ani basaasa nama biraan shakke. Basaasa nama biraan shakke jechuun ati immoo edartutti geesse jette ka wal Dari namni tokko hin jiru mee an quraana qabadheen kakadhaa inni dhufee ragas nan fidaa dhufee anaa miti haajuu as taa'ee. Kakateera kanaa miti jedheen kakatee bara. Kakatee ture naa miti Ayyee ana mata dhumaa sirraan deemati dhaggeeffadhu galatoomaa yaada irraa fuudhuu keessanii fi abdii raggaasaa haa gargaaramu goldura dhaabbachuun abbaan fedhee haa gargaaramu yoo dandeesse gargaari yoo dadhabdee afaan kee qabadhu taa'e namarraa. Riskii kanamaa kan nu rabbi malee ilma namaatii miti. Gandaa wal jaartee kutaa wal jaartee amantii wal jaartee namarratti hin duulin gargaarsa abdii raggaasatti namni kan Oromoo qofaa miti. Kiristaanni kan Islaama qofaa miti. Kiristaanni kan Oromoo qofaa miti. Sabaa sablammoonnis kanneen jira. Maaliif ganni tokko qofti hin gabbee uwwijee gurra quba kaatee iyyee dura dhaabbata kun hinaaffadha dhugaa walitti hima. Yoo akkas hin taane muka walitti naquu kan duraa santu deebi'a Oromoo dhaggeeffadha. Waliin zigaalinaa walitti hin kijibinaa irra dibaa dhiisaa. Namni abdii raggaasaa isaa akkatti gubate nan dhukkubsadhen jiin jee miidiyaa gubbatti isa xiqqeessu. Hayi namicha dhukkubuu jiru duraallee garuu osoo Oromoon namni dille kun argu sin dhukkubuu karaa hedduu gargaarsa guuratte siif gayaa gargaarsa hin barbaachisu obboleessa isaatu makiinaa miixayyaara watti bitee ilma Oromooti. Hinaafan dille kun maali? So hinaafaa keessaa baa gabaabatti galatoomadha. Wanni dhumaatanii jechuu sodaa dhiisa dhugaa walitti hima. Kijibdanii obboleessi isaa tokko gara Yesuusitti deebi'eera yaada qabdaa addisuu raggaasa. Amantiin taabbaati rakkoon qabu tokkummaa kan jedhiisaa waa'ee amantii keessa hin galina. Oromoon amantii akka waan fetetti amantu. Inshaallah kophee isatti amanu. Si galee gargaarsa namooma gaafatee bi gargaari. Maali namni gargaaramuuf nama ta'uu isa makiinaa bitate sana nuun deebisuure makiinaa bitateedhani birricha jechuun nuti gaasawoo amantaa jijjiirrate gargaarre. La yoo namooma qabaatee gargaare ahla wasaalan yoo garaa jabaatee dides dhiisa ilma Oromooti hatti fayyadamu garuu nu fayyada gargaarsi fedhu bira quba haa dhaabbatu yaa'ii biraaf raadiif nu jechuun barbaadan gama fayyanii galatoomaa garuu gandummaadha warri gabbee asirratti arraba nama barsiise. Arra gabbee nama gaarii uf godhee gaafa hinaafan dhufte gaafa sadaqaa namni argate gabbee bobba'uun sirrii mitiin jaanii kun ijjennoo kiyyaa haasaa gari garii asitti naasoo bakka biratti naasaa tokkummaa hedduu galatoom yeroo gaarii qabadha. Galatoomi ani arrabuma keenaa wayya faarsuu sii kaan irra siin kaan afaan gogaa afaan birateessa. Garbi arrabuma kee wayya. Abbaa giddi maal jettetti waan itti dabaltu qabdaa? Wanti naan itti dabalu abdii ilaalchise waa'ee obboleessa isaadhis abdii ilaalchise gargaaruudhaaf nama ta'uun gahaadha nama ilmoo namaa ta'uu gahaadha tokko kan lammaffaa obboleessi tiyya maallaqa tiyya fuudhatee kana na jalaa godheera jedhee haganni hin himannetti haganni komii hin qabnetti godhees yoo godhees innis ilmoo Oromooti peenxee ta'e joobaa ta'e waaqeffataa ta'e kiristaana ta'e musliima ta'e ilma namaa tokko maallaqni hagam yoo guurame illee mucaa kanaaf gahaa miti rakkoo isarra qaqqabe namni meemee fedhii qabu ni jira harka baasee wanti isarra ga'e narra aga'u miliyoona 100 yoo naa kenname ka fudhatu jira miliyoona 100 feemasii asirra jiru hunda waa miti namni fudhatu tokko hin jiru si galee wanti kuni yaalii guddaa barbaada biyya alaa deemtee yaalii guddaa barbaaduu danda'a. Kanaaf immoo gahaa miti birrichi kun otoma ta'eeyyuu maanni namatti gargaare kan gargaartu distii mana namaa dhiqxee intala Oromooti mana maadaamii jirti. Isii irratti wal ajjeesuu wal fixuun kun maanni walirratti hinaafuun sirrii miti kun waan akka ofii kiisii keessaa baaftee kennitu quuqama fakkaattee kun sirrii miti. Ka fedhe abbaa fedhe agargaaru haga namtichi ija namaa ilaa nama dura dhaabbatanii sadaqaa kadhachuun du'aa oli baay'isuu nama dura dhaabbatanii harka namaa ilaaluun du'aa oli hagam namatti ulfaata waan guddaa rabbi harka namaa sin agarsiisiin jiruu kee keessatti haga lubbuudhaan jirtu waan fedhe rakkoon fedhe yoo si dhufe rabbi fuula namaa bira rabbi siin kaa'in akka malee namatti ulfaata. Namticha waan kana dandamatee rakkoo kana wajjin namticha harka namaarra kufee jedhe fuula namaarra kufee kana hin gargaarinaa jechuun salphinaa ol salphinaam. Agartee salphina harka namaa laaluu caalaa duutiin jiru sanaawu inni dandamatee sana qofa miti rakkoo fuula osoo argitu kanas baadhatee ammas silaa namtichi kun tujaara ta'e. Sila maatii gaba bareedduu qabaate nama isa akkamsiisuu qabaaten inni nama fuuldura nu dura dhufu bar ummata bira dhufu
Zanaa jedhee xiyyaara isaa yaabbatee viizaa isaa baafatee haqee biyya alaa biyya barbaade pilaastik sarjarii hojjetatee dhufama. Waan dhabeef lama jechuudha miidhamni isaa. Tokko miidhama fiizikaal daameejii qaba. Adagaa rakkoo kanaan asiida kanaan. Lammaffaa immoo maal ittiin hakkamatu maallaqa hin qabu namtichi kun. Harka keenyarra bu'ee jennaan harka Oromoorra bu'ee jennaan Oromoon aadaa godhannee Oromoo nyaachuu aadaa godhannee Oromoo salphisuu aadaa godhannee bara baraan qabsoo Oromoo keessas ko Oromoo sakaalu Oromoo kadhaa sadaqaa keessattis Oromoo sakaalu Oromoo ta'ee hafeela. Sadaqaa keessatti illee walii garaa naatoo walii dhabnee inaaffaa daangaa darbe keessa gallee wal nyaataa jirra jechuudha lammoo. Maaliif saaxeensi gargaartii asii mataa qabattee sheeka waamtee qeesii waamtee kurrifachuu TikTokirraa kun salphina. Kan barbaade agargaaru kan barbaade yoo hin barbaadeen yoo ati immoo si hin taane yoo si liqinfamne hin gargaariin hin kennin eenyu si dirqisiise birriin kiisii kee keessa jira. Arrabni kee afaan kee keessa jira. Gurri kee sirra jira dhaggeeffadhu arraba kan keessa saabbadhu taa'eeti ilaali. Kanuma bakka. Hojii rabbii keessa seenne diqoomaa isaa keessa seenna jechuudha fi yoon haasaa. Alexo yaada qabdaa yaada keenya akka jirru hubatanuufis Alexo. Jar. Ani bar jedhee jalqaban siin jedhee tokko jalqabuma durumarraa jalqabee hanga yoonaatti namoota baay'eetu gargaarama gargaarsi baay'een godhamaa jira. Akkaawuntii isaa qarshii meeqatu galee herreeganuu hojjedhu statementii baasii nuufiti namni jedhame takkaan jiru. Inni kun akkamitti akka eegale hin beeku. Eegaleera. Ammoo miidhama abdii gaafa ammas kana boodas namoonni gargaaraman kuni akkasumatti herreegni jiraa hojjetamaatti fufamoo asirratti dhaabbataa waan teenya waliin ilaallu. Osuma ta'ees miidhama isaa kana ilaalanii nama hanga sana keessaan dubbachuun illee keessaan gaafachuun illee gaafatamu hin danda'ama ture. Qarshii hanga kana argatteetta teessee gargaarsa duwwaa gaafachuu dhiiftee isa argatte kana ammaaf deemtee yaalamtu yoo si hanqatetti sii daballaa jedhameetti himamuu hin danda'ama keessaan. Maallaqni kun yaalaaf si ga'eeraa yoo ta'e jechuudha. Kanarraa kan hafe garuu hanga kana hunda guyyaa lama hunda ajandaa godhanii xiinsammuu isaa miidhuun nama qaamaan waa hundaa miidhame kana xiqqoosi gara ofiitti deebistee gaafa laaltu si gaddisiisa. Erganaas immoo akka ajandaan kun babal'atuuf abdiinis maal jedhee gaafa duraa gaafa gaafatamu miliyoona 5 duwwaadha kan galee jedhee ka'etti achi immoo deebi'ee wanti maali awwaa statementii kana hin beeku qarshii namni kun akkaawuntii korra galuu iyyuu hin beeku jedhee ajandichi akka irratti babal'atu taasise si galee qarshiin miliyoonni 100 utuu gargaaramee kan gargaaru tokko kan gargaaru kan biraatii haa gargaaru.